waraanni waliiniifim gaaga amni lubbuu kumaatamaam yakki waraanaa fi dhiittaan namoomaam buqqeensi lammiilee miiliyoonotaa fi beelli hamaan haleellaan eenyummaa fi koorniyaa bu'uureffatee Itoophiyaa keessatti erga adeemsifamaa tureem Itoophiyaan bilchaataan bultu marii biyyaalessaa adeemsisaa jirti. Mariin komishinii marii biyyaalessaatiin adeemsifama. Abbaan marii biyyaalessaa hundeessaan komishinii marii biyyaalessaa mari'achiisaa fi mari'ataanis bilchaataa ta'uu hordofee walabummaan komishinii marii biyyaalessaa Itoophiyaanotaa fi qabsaa'ota gita sabaa biratti hurrii bonaa ta'ee jiraam. Hayyoonni siyaasaa fi seenaa saboota Itoophiyaa keessaa bahanii gurra guddaa addunyaa irratti horatanii fi dhaabbilee barnoota olaanoo biyyoota lixaa keessatti dhaloota addunyaa qaraa jiran komishiniin marii biyyaalessaa kana irratti yaadota garaagaraa kennu. Yaadonni kennaman mariin biyyaalessaa Itoophiyaan geggeessaa jirtu Itoophiyaa furmaata kan jedhuu fi qormaata kan jedhudha. Dhaabbileen siiviilii, falmattoonni mirgoota namoomaa, dhaabbileen ogeeyyii, paartileen mormitootaa fi kanneen biroos adeemsi marii biyyaalessaa akka fooyya'uuf waamicha taasisaa turanis mootummaan bilchaataa didoon ofumaa komishinii marii biyyaalessaa hundeessee ofumaa adeemsisaati jira. Mariin biyyaalessaa Itoophiyaaf qormaata moo furmaata? Furmaata ta'uuf maaltu guutamuu qaba? Warri furmaata jedhan sababoota maalii dhiyeessuu? Warri qormaata Itoophiyaati jedhan hoo maal dhiyeessuu? Yoo maaltu hir'ate qormaata Itoophiyaa ta'a? Adeemsi marii biyyaalessaa Itoophiyaa ija ogeessota siyaasaatiin akkamitti ilaalama? Itoophiyaan qaamota qawwee kaasanii bosona seenanii fi qaamota siyaasaa muraasa alatti gattee muraasa fudhachuun marii biyyaalessaa jalqabde rakkoo siyaasaa dinagdee Itoophiyaa furuu dandeette? Marii kanaan haqni ce'umsaa mirkanaa'a? Ajjechaan jumlaa hidhaan ukkaamsaan beelaa fi haleellaan saalaa akka meeshaa waraanaatti fayyadamoo eenyummaa irratti xiyyeeffachuun hidhuu fi achi buuteen dhabamsiisuun dhaabbataa? Gaaffilee kanneeniif deebii kan ta'an yuunivarsiitii biyya Ingiliz keelletti barsiisaa seeraa fi xiinxallaa dhimmoota siyaasaa gaanfa Afrikaa Dr. Awwal Aloom mata duree Itoophiyaas National Dialogue Needs to Include Everyone yookaan mariin biyyaalessaa Itoophiyaa hundaa hammatuu qaba jedhuun fooriin poolisii irratti barreessan biyya Ameerikaa kolleejii Albiyoon keessatti gargaaraa piroofeesaraa saayinsii siyaasaa kan ta'an Dr. Milkeessaa Miidhagaa mata dureen Itoophiyaas News National Dialogue Can Not Deliver Inclusive Peace yookaan ammoo mariin biyyaalessaa Itoophiyaa hunda yoo hin hammatin nageenya buusuu hin danda'u jechuun Aljaziiraa irratti barreessan barruu qondaala kaafaa'oo fi xiinxallaa siyaasaa Jawaar Muhammad waa'ee marii biyyaalessaa irratti barreesse yaada piroofeesar Mararaa Guddinaa dhimma marii biyyaalessaa irratti kennan xiinxalla gaafatamaa sabquunnamtii kaafaa'oo obbo Sultaan Qaasim kenne akkasumas warra adeemsi marichaa kun sirrii jedhan keessaa Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa kolleejii Guuneet keessatti barsiisaa saayinsii siyaasaa kan ta'an Yohaannis Gidaamoo barruu mata duree Itoophiyaas News National Dialogue Can Unify the Divided Nation yookaan mariin biyyaalessaa Itoophiyaa haaraan biyya qoqqoodamte tokkummeessuu danda'am jedhuun Aljaziiraa irratti barreessaniif kanneen biroo qindeessineeti jira. Ansiraay sabaati. Gabagummaa kaameraatiin kan nafaana jiru Tojii Muhammad kun Mil'oo Tibbanaati. Itoophiyaan biyya aadaam, duudhaam, seenaam, eenyummaam, alaabaam, aasxaam, siidaam, afaanii fi mallattoolee biyyaalessaa irratti walii hin galleedha. Gareen aadaam, seenaam, eenyummaam, alaabaam, amantii, afaanii fi siidaa tokko barbaadu garee Itoophiyaa malee saboonni hin jiranii rakkoon Itoophiyaa sabootaa fi federaalizimiidha jedhanii yaadaniidha. Gareen Itoophiyaa hunda keenyaaf taatu Itoophiyaa aadaam, duudhaam, seenaam, afaan, amantii, alaabaam, eenyummaa sabootaa hammatteedha. Tokkummaan eenyummaa sabootaa liqimsaa rakkoon Itoophiyaa eenyummaa qeenxee ijaaruu fi eenyummaa sabootaa balfuudha jedhanii yaadu. Itoophiyaan hanga bara 1991 eenyummaa Itoophiyaanota kaabaa saboota biyyattii irratti fe'uun tokkummaa biyyaalessaa eenyummaa sabootaa hacuuceen bulaatii turte. Bara 1991 erga sirni gita sabaa sirna waraanaa fi tokkummaa biyyaalessaa leellisuu buqqisee booda sirni federaalizimii saboota waggoota 27
torbaaf Itoophiyaa keessatti shaakalamee jira. Akka beektonni sirna bulchiinsaafim federaalizimii jedhanittiin Itoophiyaa waggoota 27 federaalizimii dhugaa ta'uu baatus federaalizimii sabootaan shaakalaatii turte. Bara 2018 yeroo Abiy Ahmed aangoo qabatuun irraa jalqabee sirni federaalizimii ganna 27 shaakalamaa ture qormaata keessa seenaa dhufe. Ilaalchii fi adeemsi Abiy Ahmed Itoophiyaa federaalizimii sabootaa shaakalaa jirtu irraa gara Itoophiyaa tokkummaa biyyaalessaa shaakaluutiin jijjiiruu ta'e jedhamuun komatama. Itoophiyaan Abiy Ahmed ijaaruu barbaadu Itoophiyaa tokkummaa biyyaalessaa shaakaltee federaalizimii sabootaa balfituudha. Tokkummaa biyyaalessaa saboota biyyattii akka sabqeenxee Itoophiyaa jedhamutti walitti qaba. Tokkummaa biyyaalessaa Itoophiyaa keessa saboonni hin jiranii kan jiran Itoophiyaa qeenxeedha. Adeemsa kana keessatti waraana bilisummaa Oromoo wal'aansoo qawweetiin uummata Oromoo bilisoomsuuf imala waggoota 50 deeme. Bara 2018 gaafiin Oromoo Itoophiyaa tana keessaan hin deebi'u jechuun qabsoo qawwee filate bosona Oromiyaatti hafe. Gareen adda bilisummaa uummata Tigraay kan ganna 27 kumburtaa dimokiraasii uffate Itoophiyaa butaa turee fi federaalizimii saboota shaakalsiisaa ture bulchiinsa Abiy Ahmeditti finciluun sadarkaa naannootti filannoo erga geggeessee boodaa sadaasa 4 bara 2020 raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa irratti haleellaa raawwate. Ka'umsi haleellaa kanaa sirni tokkummaa biyyaalessaa leellisee eenyummaa sabootaa balaaleffatuu fi sirna tokkummaa biyyaalessaa balaaleffatee federaalizimii sabootaa leellisuudha. Waraanni Oromiyaa keessatti waggoota 6 adeemsifamaa jiruus waldaddaa yaadota kana lamaan jidduutti dhalateeni. Ibiddi waraanaa fi siyaasaa Itoophiyaatti qabate Itoophiyaa fi Itoophiyaanota gatii kafalchiiseetii jira. Waraanichi reeffa namaa akka caffaa fedhii galolaase miiliyoonota buqqise kumaatama balleesse kumaatamaan ajjeese kumaatamaan qaama hir'ise. Waraanichi qotee bulaa hamma daldaalaa doktora hamma injiinaraa qondaalaa hamma jeneraalaa gaazexeessaa hamma walaleessaa artistii hamma saayintistii ministeera hamma diyaaspooraa hirmaachiseetii jira. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed dhuma baatii sadaasaa bara 2021 lammiileen hundi gara adda waraanaa jechuun qaamaan adda waraanaatti bobba'ee raayyaa ittisa biyyaa hoogganee TPLF waraanuun isaa ni yaadatama. Turtii guyyoota 15 boodaa gara waajjiraatti deebi'uun marii biyyaalessaa nu barbaachisa jechuun wixinee komishinii marii biyyaalessaa karaa mana marii ministeerotaatiin gara mana maree bakka bu'oota uummataatti erge. Manni maree bakka bu'oota uummataa raggaasisuun karaa afyaa'ii mana maricha obbo Taggasaa Caafootiin komishinaroota eeroo uummataatiin sassaabaman namoota 42 maqaa isaanii beeksise. Komishinaroonni maqaan isaanii beeksifame baay'inaan namoota ilaalcha sabqeenxee Itoophiyaa qabaniiti. Komishinaroonni obbo Taggasaa Caafoo ifoomsan komishinaroota marii biyyaalessaati moo komishinaroota marii bilisqinnaati gaafii jedhus dhalcheetii jira. Bilisqinnaan dantaa biyyaa fi milkaa'ina marii biyyaalessaatiif jechuun amajjii 7 bara 2022 xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mohaammad, obbo Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Dajanee Xaafaa, Sibahaat Naggaa, Iskindir Naggaa fi kanneen biroo hidhaa irraa gara dhiifteetii jirti. Garuu hooggantoota miseensotaa fi deeggartoota adda bilisummaa Oromoo fi miseensonnii fi deeggartoonni kaafa'oom aktiivistoonni fi kanneen ilaalcha siyaasaa fi labsii yeroo muddamaatiin akkasumas kanneen hidhaa eenyummaa bu'uureffateen hidhaman kumaatamatti kanneen lakkaa'aman gadi hin dhiifamne. Adeemsi bilisqinnaan wixinee marii biyyaalessaa ofumaa qopheesse. Komishiinichas ofumaa hundeessuun komishiinarootas ofumaa muudee ofumaa jidduutti marii adeemsisuuf jaatanaayaa jiru kun yaadaa fi yaaddoo gaaga'ama caaloo fiduu danda'a jedhuun dhalcheetii jira. Yuunivarsiitii biyya Ingiliz keelletti barsiisaa seeraa fi xiinxalaa dhimmoota siyaasaa gaanfa Afrikaa kan ta'an Dr. Awwalaloom barruu mata duree Itoophiyaas National Dialogue Needs to Include Everyone yookaan ammoo mariin biyyaalessaa Itoophiyaa hunda hammatuu qaba jedhuun Foreign Policy irratti barreessaniin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed Ali marii biyyaalessaa bu'a qabeessaa fi hiika qabu adeemsisuuf hidhamtoota ilaalcha siyaasaatiin hidhaman hunda hiikuun adeemsi isaa jalqabarraa ka'uun hunda kan hammatee fi amanamummaa fi fudhatamummaa kan qabu taasisu gaafilee siyaasaa waggoota hedduuf gaafatamaa turan irratti mari'achuu fi waliigaluun waliigaltichaa hojitti hiikuuf ammoo haalli siyaasa hawaasummaa mijaa'aa jiraachuu qaba jedhe. Hayyuun siyaasaa Dr. Awwalaloom itti fufuun marii biyyaalessaa qopheessuun adeemsisuu fi hojiirra oolchuun hunda kan hammatee akkasumas ammoo tarsiimoo milkaa'aa baasuun carraaqqiiwwan biyya keessaa fi addunyaalessaa qindeessuun barbaachisaadha jechuun mootummaa Itoophiyaatiif kallattii kaa'e. Biyya Ameerikaa kolleejii Albion keessatti gargaaraa piroofeesaraa saayinsii siyaasaa kan ta'an Dr. Milkeessaa Miidhagaamoo barruu mata duree Itoophiyaas News National Dialogue Can Not Deliver Inclusive Peace yookaan ammoo mariin biyyaalessaa Itoophiyaa hunda yoo hin hammatinii nageenya buusuu hin danda'u jedhuun Aljaziiraa irratti barreessaniin yaadrimeen marii biyyaalessaa hunda hammataa bal'aan gaagama siyaasaa fi waraanaa furuuf
jarsumma taasifamom ceumsa siyaasaa biyyattii kan hoogganudha jedhe. ETFOFON akka dhaabbata tokkummaa mootummootaatiin mariin biyyaalessaa qaamota murteessaa biyyattii kanneen akka mootummaa qaamota hidhatan mormitoota waraana biyyattiin dhaabbilee siviilii yookaan hawaasaa dubartoota dargaggoota abbootii qabeenyaa abbootii amantiif akkasumas uummata bal'aa jidduutti al-kallattiin kan adeemsifamudha jechuun hiika marii biyyaalessaa lafa kaa'e. Dr. Milkeessaa Miidhagaa hiika armaan oliitiin mariin biyyaalessaa kan hin taaneef Itoophiyaa maqaa qofa yoo jedhu mariin waraana bilisummaa Oromoof adda bilisummaa uummata Tigraay gatee adeemsifamu nageenya dhugaa fi waaraa akkasumas ce'umsa siyaasaa biyyattii keessatti fiduu hin danda'u jechuun yeroo san eereetii ture. Faallaa kanaan Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa Kolleejjii Guuneet keessatti barsiisaa saayinsii siyaasaa kan ta'an Yohaannis Gidaamo barruu mata duree Itoophiyaas National Dialogue Can Unify the Divided Nation yookaan ammoo mariin biyyaalessaa Itoophiyaa haaraa biyya qoqqoodamte tokkummeessuu danda'a jedhuun Aljaziiraa irratti barreesseen araara biyyaalessaa Itoophiyaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoof adda bilisummaa uummata Tigraay akkasumas immoo dhaabbileen siyaasaa biroo hammatamanii hammatamuu baatanii Itoophiyaa waliigaltee biyyaalessaa yookaan National Consensus ni taasifti. Mariin biyyaalessaa hirmaannaa finciltootaa wajjin kan walitti hidhamee miti. Inumaa finciltoota hirmaachisuu dhabuun adeemsa jiru milkeessa jechuun barreessiti ture. Yohaannis Gidaamoo itti fufuun wadhabbii siyaasaa kan TPLFiif waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa federaalaa jidduu jiruu firuuf hooggantoonni amantii abbootiin qabeenyaaf dhaabbileen siviilii yaalii taasisanii turaniin Abiyyi Ahmad mataan isaa bara 2018 walitti bu'iinsa sabaa fi jeequmsa biyyattii keessa jiru xumuruuf komishinii marii biyyaalessaa hundeessee ture jedhe. Garuu sababa TPLFii fi waraanni bilisummaa Oromoo fudhachuu didanii lola mootummaa federaalaa irratti bananiif waraanni hamaan adeemsifamaa ture. Itoophiyaa waraana dhiiga dhangalaasaa TPLFii fi OLM uuman keessaa bahuuf marii biyyaalessaa adeemsisaa jirti jechuun yookaan ammoo adeemsuuf jaatanaayaa jirti jechuun bara 2022 keessa barreessiti ture. Garuu mariin biyyaalessaa adeemsifamu TPLFii fi OLM wajjin waan wal qabatu miti. Mootummaan isaa wajjin walii galtee dhukaasa dhaabu taasisuu danda'a. Garuu mariin biyyaalessaa Itoophiyaanotaaf carraa daandii nageenyaa wal danda'uu siyaasaa tokkummaa biyyaalessaa walqixxummaa siyaasaaf dinagdee uumuu danda'uudha jechuun waggoota dhiyoo as walii galtee araaraa nageenyaa fi ce'umsa siyaasaa biyyaalessaa fiduu biyyoota akka Suudaan, Keeniyaa, Seneegaal, Tuuniziyaa, Yemen, Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo fi biyyoota biroo keessatti mariin biyyaalessaa adeemsifameeti jira. Ragaaleen akka agarsiisanitti marii biyyaalessaa tokko wantoonni bu'a qabeessa isa taasisan hunda hirmaachisu, hunda kan ibsu adeemsa keessatti iftoominaa fi amanamummaan jiraachuu fi hawaasa idil addunyaatiin deeggaramudha. Bulchiinsi Abiyyi Ahmad dhimmoota akka seenaa falmisiisaa, siyaasaa fi heera mootummaa qaama qoratu komishinii marii biyyaalessaa hundeesse kan jedhe Dr. Awwalaloo paartiin bilchinaa komishinicha hundeessuun ifoomsuun qofti rakkoolee Itoophiyaatiif deebii ta'uu hin danda'u jechuun ereeti ture. Hooggantoonni bilchinaa piroojektii biyyaalessaa kan hoogganu bakka bu'oota uummataan filatamanii jedhanii yaadu. Ammoo muudama komishiinarootaa baajata komishiinii fi bulchiinsa isaa olaantummaan akka hooggananiif carraa olaanaa qabaa qaamota murteessoo ta'an cinatti dhiisuun yookaan ammoo dursummaa mootummaatiin marii biyyaalessaa adeemsifamu nageenya Itoophiyaan barbaadu fiduu hin danda'u jechuun eereeti jira. Dr. Milkeessaa Miidhagaa ammoo mariin biyyaalessaa Abiyyi Ahmad tooftaa dhiibbaa biyyoota alaa ittiin hir'isan tooftaa yeroo qophii waraanaaf barbaachisu ittiin bitatanii fi akka mootummaatti fudhatamummaa uummataa Itoophiyaa biratti argachuuf qopheeffamedha jedhe. Akka waraanni jalqaben kan jedhan Dr. Milkeessaa Miidhagaa hawaasni idil addunyaa waraanni dhaabbatee rakkoon jiru teessoo marii irratti akka furamuuf waamicha dhiyeessaa ture. Garuu bulchiinsi Abiyyi Ahmad gurra cufate waraana adeemsaa ture. Ammaammoo dhiibbaan biyyoota alaa gara qoqqobbii ceenan tarkaanfii kana hir'isuuf humna waraanaa kumoota maal lakkaa'aman kan harkaa dhume bakka buufachuu mooraa leenjiitti hanga humni waraanaa bahuuf yeroo bitachuuf ajandaa marii biyyoolessaa qopheesse. Mootummaan marii biyyoolessaa dhugaa adeemsisuu hedduun humna waraanaa mooraa leenjii keessatti wanti leenjisuuf hin jiru jechuun barreessee ture. Mariin biyyaalessaa hammatamummaa waraana bilisummaa Oromoo adda bilisummaa uummata Tigraay qeerroo Oromoo fi humnoota dimokiraasiif falman malee hiika hin qabu kan jedhu qondaalli olaanaan duraanii bulchiinsa Abiyyi Ahmad Dr. Milkeessaa Miidhagaa kun malam xiyyeeffannoo ittiin
hatani dejechun adem samri biyale sai ethiopia qqm bulchinsi abiy ahmed serahara enyum mafi dangana no jijirum oso warani hinjel qemin duraqop eson kan erum qitali doktor milke sami dagam marin kunis ummani degger sabalta serahara wakanaf akkaqabu fakkesani mulisu wan qopawajru dajedem adem si unde fama commissioni marifim arara biyale sa akkesrawof partilen siyasam bektonif ogeyin siyasam dablen civilif qamulen mirga namo mati falman وامچه تايسنس برسگنان ايتوبيان بولچاجروم وامچه ددون مريبيال الساتا اوجل كبديت يجرتيم اوغنسي كوميشيني مريبيال الساتا اومتان اككادي ماموفيم مانا مري بكبوت اومتاتين اكرغو كان ايرميتو يوتوم دابلي هواسر مو جهاتا ما اولتان كنين اكام دابلي سيفيلي فالبتو تمركد لنا ما في والدالي هواسر مو ايدن ادنيام اديم سي في تركان فيلي مريبيال الساتي فود اتماجران امنم ما هين كبنجچون ابسكان باسن يوتوم تركان فيلي امنم ما في فود اتوم ما اسا dabalon dandan motumman akafudato wamechet esnes motumman hina wanem partile mormito ta motumma ethiopiam adabrisumma oromam waranabrisumma oromam kongresi federala oromam adabrisumma biyales ogadin dabletin ablembrom adem samari biyales sa ethiopia kekon marichake sa ofbasani tijrom adabrisumma oromam kan hogantoni isam hidaid levi hidada bi rejran marim biyales sa karorfa mehim bekamu yochedom kongresi federala oromam komishinin marim biyales sa amola ban hin flam nejrem waran biblisuma oromo kam mirga ummato oromo kabachisof motuma ethiopia waji waddan so hidanno adem sisajrofem baldinan oromia kesesochom adem siku warana walini ethiopia kan tumuro so hintanem kan hammesu najrem marim biyale sabliskinan adem sisajirtom dimma parti tokko malem wan bakkab umma qabo mitem jechon ad biblisuma biyale sa ogadinamom qeqeti jram rotan kafao professor marara gudinam qamne mari biyale sa gegesu walba mitem motuma hawas edilad dunya etin sobofem yerobeta chof kanta jiru dajadan akuma commissioneroni commissioni mari biyale safre tamanin kongresi federala oromom talaya wajiramu mitche ministerati fergen mari biyale sam kan hogna muqabom qama walabata efi ummat akasumas hawas edil adunya abrati fudata maqabonem ato male mari kunni qama manni mari party biyebulchon dalamen hogna mom party le murbito tafi qamole hidatani soccan wan hener machifnef formata warahin fiduchdem abawon salumol fakkatum mari biyale sa qamota hundewan hinemmatnef formata fidu hindendew jechun ibsah baseti turem duratan adablisuma biyale sa ogadin abdi mahadis gamaisatin ademsi ethiopia ke sejrom malaka fakkato filanno ratchiar gnejram komishini mari biyale sa gegisto taflechon qamota dimmi ilallatom honda hammachi suqabam garokoni muldata hinjrom dimma parti tokko male wan bakkabu umma qabo mitem akagamta demokrata federala sabdeni satti misensonni ejotan kessa dibamani kanaf abdi mari duga gege senem hak argecho fi gagama siyasa afrom gufate ejram parting of the gagama siyasa ethiopia ke sejrom henekom adem si qamulen qoda fudatan fediyum mata bakkabu ani itichalanqi sisen yo hinjranem adablisum abiyale sa ogaden dimmari biyale sa kam arratto hinermatu jechon addese turem parande biblisum ma oromom adem si mari biyale sa abiy ahmed ወራና ወሊኒም ኢትዮጵያ ካን ጥሙሮ ሶንታኔ ጫላቲ ወራና ጅሩ ከነ ሜሱ ለጀቾን ያዶ ቀቦ አዲስ ኢትዮጵያም ማሪብ ያለሳ ወቀበሰተ ያደምሲ ሶፍ ተርካን ፊሌ ፉደተ ሞቀባን ካኔሪ አጀጅኒ ኦላና ወራና ብሊሱማ ኦሮማም ለሊበከው ወናካም ለጣም ኦሮሚያ ናናዋ ግዳሜም ኪባም ኦሮሚያ ጉጂም ግዱገለሰ ኦሮሚያ ሸዋካ ባፊ ሸዋሊጣም ኦሮሚያ ወሎ አከሱ መሰሞም ዳንጋ ማራፍት ግራይ በከው ወናካ አባላም ማይጻብረም ጸገዴፊ ሽራሮ ከሰቴም አዲንስ ፈማጭሮም ወሊገልተ እረቲሁን ዳውን አበቹ አከቀቦም አከከቺ ሴቲ ቱረም ኢቴፎፎን ዲባ ኤርትራ አብሲ ሶፌም ኦምኖት እሺ ኢትዮጵያ ከሳ ባሶፈ ደምቶ ተሲያሳ ጎቶም በየቲ ከሰጅራን ሄኮም በከሁንደት ዳንዲ ጋርጋር ሳሳቆም ዳብሲ ሽራሮ ከሱማ ወቦፊ ቲፒኤልኤፍ ፍረት ለብሰመ ካሶፌም ኮሚሽኒ ማሪብ ይያለሳ ወለበተ ኤፍኤም ቃማሁን ደብረቴም ፎዳታ ሙማ ቀቦ ሁንደሱ ቀበጨዴቲ ቱረም አስረቲም ቲፒኤልኤፍም ሽራሮ ከሱማ ጀላ ባፈሙዝ ወራን ንብልሱማ ኦሮሞ ሀርቀስ ሽራርከ ሱማ ጀላ ሂም ባፈምለም ቡልቺንስ ሞቱማ ናን ኦሮሚያ ሽመልስ አብዲሳም ዋምጨከራ ነጋታ አይሶስ ሀርቀስ ወራን ኦሮሚያ ከሰት ወራን ንብልሱማ ኦሮሞ ፊም ለልቶተ ሞቱማ ኢትዮጵያ ወጅን
አደም ሲፈማ ትጅራም ሃዮኒ ሲያሳብ ይተካገጨው ምሳፊ መሪ በያለሳ ካን አደም ሲፍቶም ወራነራ ግራነጋ አከስመስርን አባይረራም ጋራ ዲሞክራሲ ትዮጭ እቴለጀሮም ወቱማን ብርጽግናም ካን ኢትዮጵያ ኦላንቱማን ቡልቻጅሮም ወሶወራን ቢየቲ ኬሰቲ አደም ሲፈማ ጅሮቬም ምርጎሪናሞ ማፊ ዲሞክራሲ ኡግራማኒ ጅራኒ መሪ በያለሳ ሁንዳማታ ሂንታኔፌም ሀቀጨውም ሰሚደም ቶታም ሄን ፈየድነም ሆጂራልቹፍ ተጣፈታ ትጅርቴም ሃዮን ሳይንስ ሲያሳ ሃዮን ሳይንስ ሲያሳ ሂበርሳን ኮሌጅ አልቢዮን ዶክተር ምልኬ ሳሚ ደጋም ጥንጠላ ኦኤምን ረትከነነን በየተከማሪ በያለሳ ፈገጨውም ሳካን ጎቶም ዮስርን አባይረ ራግራ ዲሞክራሲ አከሱማዝ ወራና እራግራ ነጋቲም ጨቴዳ ጅደኒ ትጅሮም ሂካ ሀቀጨውም ሳካን ብሰን ዶክተር ምልኬ ሳሚ ደጋም ሀቀጨውም ሳጀቹን ያከከናንዱራ አወተሜፍ እትጋፍተው ማንጅራቴም ነምንም ያካራወተ ተዋተሜም ከሚደመፈሞ ሀቅኒላ ተማጭደን ለሞን ያከራወተን ሲራንጋፈተሞፌም ሚደምቶታ ፈቀይሳኒ ባሰኒፌም በእኛ ከፈሉን ዱጋይሳኒ ያከብያት ለለባሜም ሀቅኒጨውም ሳምርከናጭደን ይትጅሮም መሪቢያ ለሳፊ ሀቀጨውም ሳ ከምበርባችሱ ዮሚ ቢይቶኮ መሪቢያ ለሳፊ ሀቀጨውም ሳቲ ከንጎቱ ዮገራ ሞቱማ ባይሬራ ገረ ዲሞክራሲ ትጨት ዮካንሞ ወራነራ ገረ ነጋት ዮጨት መሪቢያ ለሳፊ ሀቀጨውም ሳ ገገሱ መርባይዛል ሀቀጨውም ሳጀቹኒ የከከናን ዱራራ ወታሜ ኢትጋፈተሙማን ጅራቴ ነምሂደሙ ንጅራታ ከሞ ሚደሜፍ ሀቅከነሙ ንጅራታ ጅቹ ዋንደር ብረት ተባ ሴና ደርብ ጽፉዳብ ጀጃ የከምጭፍታ ወረበለስ ወረነመፍት የከጉርጉዳው መተረተ ወረራ ወተከን ሴረጥ የሱዳን ቪክቲም ወረታንሞ ወረሚዳማኒፍሞ ኡጋባስቴቱ በእኛ ከፈልቴ ኡጋንሳኒ አከብያለለ በሜፊ በርባደሜፊ ሐለሰናን ሞቱማ ቢየሰነ ከሰጅሩለ ከቢ ከሴረሳደ በለቴ ከን አባይሩማ ወራነ ገግሞኒ ለመተ ከራአልወቲ ገረገሉን ከምንም ላስትሬሽን ኢን ቬቲንግ ዋን ጀሙ ጅረ ነሞተ የከራወተን ሁንዲ ከሴረት ዲያቱኒያታ ከንቃንለ አንጉራ ፈጌፈመኒቱ ኩናማም በከወራኒ አደም ሲፈማ ጅሩት ሆጂ ኢራኦሉን ሐቀሚ ደምቶታ ባሱ አከ እንደንደኛን ከኔራን ሐዩን ሳይንስ ሲያሳኩን ሐቅኒ ጨውም ሳፊ መሪን በያለሳም ሆጂ ኢራኦሉፍ ጨውም ሲወራና ኢራግራ ነጋያው ካናማም አባይረ ኢራግራ ዲሞክራሲ ቲም ጅራቹ ቀባም ጀደኒ ቲጅሮም ገሮሃሊ አማሞቱማ ኢትዮጵያ ሐቀ ጨውም ሳ መሪ በያለሳ ጀደ ያደም ሳጅሮኮን የሮይ ቲም ቢተቾፈም አዋሰ ኢድል አዱኛ እቲን ሶቦም አከስመስ ሜሻውም ሊገብሩማ ኡመተ ኢረት እቲም ዲረሰ ዮተ ኤማሬም ካዮ በርባደም ምልከሶፍ ከንደም ደኡሚት ጀቾን አደሰነ ቲጅሮም ሀቀጨውም ሳይሮ ጀደኒ አኒ እቱ ሀቀጨውም ሳ ሂምበርባች ሳዮ ጋፋ ወይራ ገረ ወይ ትጨት ገሩ ሃላ መጅሩኒ አንጎ አብይ ይሮ ኤሬሱ አፍዋን ኡፈነት ፈካታ ለተፈካታ ቆቶን ደይ አንጎ አብይ ባይሩማሳ ጀቤ ፈቹዳ ዋንፍድ ድራማ ደመሌ ቢየሰነ ከይሰት ወራነ ከጌሳ ዋምቻ አርከ ከነዱ ገሊ ወቦ ማልጎ ተነቀምቴ ለገ ከሳሰም ማሪ ማሪ ጎነለኝ አርከ ከን ማል ወነዲ ጋፈቱ እንደሲ ዴብሴራኒ ወርሙ ጋፊ ተካውን ቀቡ ገላ ቆነ ቆታዳ ኤዲያስ ከስቲን ሐሳሙ ቱማ ፈከሱ ለንደለው ነው እቺ ሲንጭ ወደ ድራማ ዳቹ ሐቀጨውም ዛንጀዱ ገብሩማ ሂደ ለገዲ ፈከሱ ዳዋን ፈዋንቴፊ ሐቀጨውም ዛቱን ተኢኒ ወንጅሩ አባይሩማ ሜሻቲም ጽምሰተን ይደገደ ያማናል ዶክተር ባያን አሶባ ገመ ኢሳኒቴን ሀግኒጨውም ሳመ ኢትዮጵያን ሆጂ ኢራኦልቹፍ ተጣፈታ ጅርቶም ባራኩማ ለማፍቁረ ሰደት ሆጂ ኢራአካኦሎፍ ኤገማትሮም ሱናሞ ሚደመ ባራኩማ ለማፍቁረ ሰደት ድራም ኡመተ ኢራገሄፍ ሀቀበርባዶፍ ትሬጀደኒ ቲጅሮም ባራኩማ ለማፍቁረ ሰደት ጨውም ሲያሳ ወራክሰው ኡመተ ኢራገራ ነጋፍ ተስገብቲም ዋንታሲፈመፍ ሀግኒጨውም ሳም ሆጂ ኢራአካኦሎ በርባደማትሮ ከንጭዳን ዶክተር ባያን አሶባም ካን አማኩኒ ጋሮም በከጨውም ሲሆማቱ እንጅረቴም ሀገጨውም ሳፊ መሪ በያለሳም አደም ሲፈማ ህጅሩ ዳጀደኒ ቲጅሮም ጋፋ ኩመለማት ኩሰደ ትራንዚሽናል ጀስቲስ ይዱበኑ ዋን ኩመለማት ኩሰደ ዱራ የከኡመተ ረቲ ሆጀተሜፍ እትጋባቱማ ከራፊ ዱከራግኒ ቡከራ አራሪቡ ከራ ዱጋን ቲባቱ ሰላላቱር ሰንዱበተማቱር ይጁ ኩመለማት ኩሰደ ዋን አከ ትራንዚሽን ፈካታ ዋን ቱሬ
amma transin gafa jennummo kam du mal du batama jira transin amma mo ka kumala ma ku sedde duralle darbe kam abiji boda yo jiraate qofa transnational justice du bakudan de nyaachu sanirra ganna jaha dabarre bar ganna jaha kessatti wan transnational justice gafatu mirgota namoma itama refu mirge jirenya dabalate the right to life dabalate namota uman kanaf namota nama kan hunda fitani ittigafatuman inargatin hunda yero ganna jahan abiji era ante kan kaisat kanas kan dabalatu qaba odo kanatin gafatin why transition amma hasawun too late mala so transition kayon transitioning ka post abiji abiji boda gafa dufe wae haqaqe umsa hasa male sanirra kana fara abiji ganna jahboda wae haqaqe umsa kana hasau wan ganna kuma nafsa de dura turesan hasau dema yakana moma yakawarana yakatari genocidal le te ganna jahan kana keso jotame enyu tigaba isatu uf gafata Ademsa amma motuman Ethiopia tin de majron yakone wagota jahan darban biyeti ke satirawataman ukkan famani darbu hedu jechon hagecewum safi mari biyale sajedamo kanam motuman abuman tarkan fachi sajere jechon ibsan yakota biyeti san ke satirawatame jerejedaman motuman rawochu kan ibsan doktor bayan yak ofi rawote ratti hagecewum safi barbada jiram cedaneti jrom hagnecewum safi dugate hoji rakan olum gafa abban errum makurawote walegalten demokrasi ticeum yo ufem hagni chom sa hoji ra olu dandam jedani tijrom hagni transnational justice itgabatumma qab kan dugata kan taw gafa abba irruman kun rawate abba irruma abiyi hogganu dabalate sambo da tari yo biyikun gara demokrasi cena wali galten jirtate transnational justice gafa itidei ba male ammati agenda ta usindando kadugalle miti it is fake it's cosa karaje chubarbad hakacheum safi mari biyale sa adem sisof jalkaba motuman walwaran soromiya ke setti aba wobojen adem sa jrofem walitti bu insa kutale biyetti garagara ke settim adem sifama jrom tomura ittigodun garanagafi tasgabbi akasumas murgotana momaf demokrasi ugrame gaddison gara demokrasi cew qabajedan chamsa digdim isagal barakum alamaf digdim yafor erge ethiopia mari biyale sa adem su jalkabdem qamolen garagara yade kenno ittifofani ti jrom ethiopian mari biyale sam qamone siyasa hunde ke se hinjiren ta ajirtim abaom kafaom abao wabom addabli summa biyale sa ogaden misenso ta party le kokasi mari kana kesa hinjiranim mari biyale sa gal miyade no adawa tich amsa digdemi sagal jalqabe kanam ilachisun gaf taman sakunnamtim kongresi federala oromo bo sultan qasim yade bilbilan oyemni wajin taisanen marin biyale sa qamo ta siyasa hunde hinemmenefem wala bahintane rakko siyasa fi waranam biyetin qabdo furmata taw hinden taw jedan eti gaf taman sakunnamti kafawo bo sultan qasim marin biyale sa kan ademsi famom yero ademsi siyasa biyetakka danqabem qamolen dimmi ilallatum waletti qabanem akata rakko bu urata esenke sa itibahani biyefulrati tarkan fachi sun itdendamuratim male itim barbadanidam jechon himaniti jrom marin biyale saqabtile ijo heddo of kesa qabacho kan eran obo sultan barbachi summan mari biyale sa man sisatom qamole dimmi ilale hundamachom qamo walabat engegge famom qamni mariche gegge su qamo ta hunde biratti amana mafem fudatamum ma qabachom yande furmata diatos kan humna qabo fi rakko biyetim kan frufim oje irrakan olu ta u qabachdan marin biyale sam qabtile ijo kara hayo hinammatin rakko biyeto kofro hindendo jechon ibsani tijrom dabaisani kongresi federala oromo dabletem dablemi sense kokasi partile mormitotam tan kuda sadim marikana kesa baho kaniman obo sultan hunde famni komishini mari biyale sam walaba kanintanefim rakko biyeti kesa jrom furowan hindendenyef kesa bane jedan komishini mari biyale sam parlamanuti itihin amanefim parti to kokofan dum fatamen hunde famem utene sera komishini charates yada partile siyasa di oso yin fudatamen labsich mirkana yechon himaniti jrom ergalabsi mirkanaayem akatan komishinaro nitti filaman ifata uqabam ademsi saifto minnam hermachi summa hunda kanammatem namonni akkam komishinicho hoggenani filataman
hunda biratti fudhatamummaa kan qabanii fi rakkoo biyyattii qajeelummaan furuuf ga'umsa kan qaban ta'uu qabam yaadni jedhuun dhiyaatee ture kan jedhan obbo Sultaan mootummaan garuu yaada paartiileen siyaasaa dhiyeessan dhiiseen akka ofii barbaadetti deemee jedhe. Kanaaf adeemsi komishiinichi ittiin hundeeffamee fi komishiinaroonni ittiin muudaman rakkoo biyyattii furuuf biyyattii gara tasgabbiitti ceesuu hin danda'u jechuun hanga rakkooleen kun furamanitti itti hin hirmaannu jennee keessaa baane jechuun saba keessaa bahaniif ibsu. Mariin biyyaalessa har'a jalqabe kun rakkoo Itoophiyaa keessa jiruun furuu danda'a gaafii jedhuuf deebii kan laatan obbo Sultaan marichi rakkoo biyyattii furuu akka hin dandeenye ibsaniiti jiru. Waggoota dheeraaf rakkoon biyya kanaa marii biyyaalessaa hunda mataa fi qaamota hunda biratti fudhatamummaa qabuun furmaata argata jechuun yaada dhiyeessaa turreem haa ta'uu malee haalli mootummaan ittiin deemaa jiru bilisa hirmaachisaa fi hunda hammataa waan hin taaneef rakkoon biyyattii furamuu hin danda'u jechuun himu. Hanga komishiniin to'annoo paartii biyya bulchuu jala jirutti furmaanni marii biyyaalessaa fiduu danda'u tokkollee hin jiru. Naannoleen siyaasaa Itoophiyaa keessatti dhiibbaa guddaa uumuu danda'an Oromiyaa fi Amaarri wal waraansatu jira. Tigraay keessa ammas tasgabbiin hin jiru. Paartiileen gurguddoon deeggarsa uummataa qaban maricha irratti hin hirmaane. Dhaabbileen amantii kanneen akka mana maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa bakka bu'ummaa keenya gadi bu'ee jira jedhanii komii isaanii dhiyeessaa waan jiraniif marichaan rakkoon biyyattii waan furamu hin fakkaatu jedhaniiti jiru. Xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohaammad ammoo marii kana ilaalchisuun yaada gabaabaa fuula barruu isaa irratti barreesseen marii biyyaalessaa amma adeemsifamaa jiru qaamota hidhatan dhaabbilee siiviilii fi paartilee siyaasaa alatti gatoon paartii biyya bulchaa jiru qofaan adeemsifamaa jira jedhe. Mariin biyyaalessaa biyya tokkoo milkaa'uuf yeroo fi adeemsi murteessaa ta'uu kan barreesse Jawaar marii biyyaalessaa waliigaltee hawaasaa haaraa uumuuf dhimmoota bu'uuraa irratti mari'achuuf waltajjii gaariidha jedhe. Sababa kanaaf bara 2018 irraa jalqabeen akka adeemsifamuuf hoggansa haaraa kadhataa turreen wanti nama dhibu waamichi yeroo san mariin akka adeemsifamuuf taasisaa turreen xiyyeeffannoo hin arganne jedhe. Mariin biyyaalessaa karaa lamaan adeemsifamuu danda'a jechuun yaadessaa kan barreesse Jawaar osoo waraanni hin jalqabin dura walitti bu'iinsa yookaan waraana hambisuuf kan adeemsifamuuf waraana booda kan adeemsifamuudha jechuun barreesse. Mariin biyyaalessaa jalqabarraa qaamota dhimmi ilaalu hunda hammachuu qaba. Wixinee marii biyyaalessaa irraa kaasee hanga humna namaa adeemsa kana qindeessu filachuutti marii fi waliigalteedhaan hojjetamuu qaba jedha. Adeemsi jalqabarraa kaasee qaamota hunda hin hammanne kun waliigaltee biyyaalessaa uumuu akka hin dandeenye ibsiti jira. Paartiin biyya bulchuu seerota wixineessuu komishiinaroota filuu fi dhimmoota biroo ofumaa raawwachuu kan heere Jawaar. Kanaaf paartiileen siyaasaa miseensa koo kaasii ta'an kanneen akka ABO fi KFO dabalate 11 ol maricha irratti hin hirmaanne jedhe. Kufaatiin marii biyyaalessaa paartii siyaasaa yookaan garee tokko qofaan kan miidhu osoo hin taane miidhamni isaa yookaan ammoo miidhaan isaa biyya guutuuf ta'a jechuun Jawaar addeessiti jira. Abbaan marii biyyaalessaa hundeessaan komishinii marii biyyaalessaa mari'achiisaa fi mari'ataanis bilisqinnaa ta'am rakkoon Itoophiyaa ni hiikkataa gaafiin jedhuun gaafii yeroon deebistudha. Xumurree jirra. Ansaraa isa baature. Gama piroodaakshina bareedaatiin mul'uu tibbanaa kan biraan gahaa ture Tuujii Mohaammed. Torban milkii haa ta'u.